Maallaqni galii ta'ee koreetti agarsiisee jira. Taayyee Danda'aa, Minister Deetaan dhimma nageenyaa duraanii, hoogganaan biiroo adda addaa keessatti Biltsiginnaa jalatti dalagaa ture, hidhamee dhiyeenya kan mana hidhaatii bahe Taayyee Danda'aa $1,000n. Isaanillee baga Rabbi si deebisee digaa. Maal jetta? Amiin. Waan jenna. Obbo Taayyeen baga Rabbiidhaa isin baasennaan. Obbo Taayyee baga miseensummaa Denver Koloraadoo fudhattan jennaan. Obbo Taayyee. Obbo Taayyee, warri Denver Koloraadoo sponsor isinii erginee qubataa magaalaa Denver isin goona jennaan. Obbo Taayyee, baga Rabbiin qabsoo qeerrootti isin make jennaan. Obbo Taayyee, baga Rabbiin qabsoo Jawaar Muhammadii walii isin araarse jennaan. Haya. Obbo Taayyee, Obbo Taayyee kennaan. Uummata Uummanni Koloraadoo waan jedhu dhageettu. Dhageenne. Baay'ee waan torbaate sirraa fuudhee. Akkana, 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 yes. Obbo Taayyee, kaleessa waan isin girrisaan nun jettan saniin beeknaa, baga Rabbi girrisaa adii isin ta'e jennaan. Galatoomaa jennaani, haadha seenan dalagamaa jira hawaasa keenya. Obbo Taayyeen hedduu kanaaf inshaallah hawaasa keenya $10,000tti deebinee jirra. $10,000tti deebinee jirra. Obbo Taayyeen kun achi irraa 10,000n bite, nuti warri Denver kuma kumaan hin binnu hawaasa keenya. Asi kun hin binnaa ni jedhana. Jawaaroo. Oh, Jawaaroo Abdii, anillee maqaa Taayyee Danda'aatiin $500n kitaaba tokko bitee jira jedha. Oh, akkan, akkan, akkan. Nama 14 geenneerra soofaan. Nama 14 qabna jechuudha. 15 geenne? Oh. Namni tokko maqaa dhadheedhaa jedhe isaanitti ani namni dagadhee maqaa isaa seenaan maan haa dhayu, Jawaar haa galateeffatu, seenaan Oromoo haa galateeffatu, barakadhu horii miliyoona ta'e jennaan galatoomii, seenaan maqaa si haa dhayu jennaan nama kanaan isinitti guuta. Okay, galatooma. Ammallee namni itti aanu, namni 15 findhee nama 16ffaa geenneerra. Namni 16ffaa Abdanneen $500n kitaaba bitatee jira. Galatoomi jennaan. Nama meeqa geenne amma? Nama 15 geennee jirra jechuudha. Nama 15 geennee jirra. Akkanaan hawaasa keenya. Nama 15 geenneerra, already cufneerra, amma nama 16ffaa keenya jechuudha. Nama 16ffaa. Maal jette gammachiisa? 20n deemne jechuudha. Kanaafuu dhiirti 17ffaa taatee ta'onnee si 16ffaa taatu. 16ffaa. 16ffaa, nama 16, 20 geenneetuma laal irraa gabbuun inshaallah. Ajaa'iba, namni biyya jiru yoo 10,000n nurraa bitu, nuti warri Denver Colorado keessa yeroo 500 ta'an laaftumatti fuuna jechuudha. Akkanaami hawaasa keenya. Yes. Ja. 17 jennee biree Aasif Furii 500n 17 dhiirti. Akkana, akkana, Denver galatooma, hamilee, hamilee. Aashif Furii $500n nama 17ffaa jechuun akkanaami, amma 17 jiru. Amma 20 guutuu meeqan nu hafe? 20 guutuu namuma. Hisaaban na dhiba, lama tafa. Hisaaba abbaa maqaan dhawaata nama sanii deebise, innillee hisaaba sanii. Nama sadii nu hafaa mi jaran? 17 oo fudhanne 20, nama sadii. Ani waan jedheef tokkicha ijji wayii na laalaatti. Akkas. Nama 18ffaa galatooma. Nama 18ffaa. 18, 19, 20 achiin booda irra dhaamna. Dubbii ajaa'ibaatitti dalagamaa jira. Itti hirmaadha inshallah. Doolaara 500 shaniin nama 20 qofa ta'uu barbaanne jechuudha inshallah. Nama sadi. Bismillah dafa. Obbo Yaayaa galatooma galatooma. Yaayaa Buubaa haaya. Nama sadi qofa sirraa barbaanne achiin booda sirraa dhaamne jechuudha harka keessan. Mee nama sadi inshallah galatooma. Mee oof yaa. Waan isin hin jedhe. Haaya. Nama achi argaa jiru qabaa jedhe. Akkas. Sanuu ijoollee gadabi. Ah. Abdul Hakim $500. Akkana kunoo rabbitti haa kennu. Biyya gootaa biyya Haaji Birmajii Ilbiiti. Akkan. Biyya Mustafaa Tufaa. Akkas. Akkana 500. 500. Lama tokko hafaa. No, lamaan na hafa gammachiisu. Hin argaara jettaa? Isin teessanuma qabadha. An lakkoofsa kiyya gadi hin dhiisu. An lama lama naafe jedha. Inni nama tokkoon naafe jedha nu araarsa. Bismillah. Nama lama. Nama lama qofa achiin garkaan 20 halaal hin cufna jechuudha 500 kanan. Bismillah. Nama 500n taana nurraa fuudhu inshallah. Nama lama qofa. Gammachiisa. No, mee ati waa jedhu. Anas hin jedhu. Anaaf Sheekh walitti ooftanii nu ilaalaa jirtan. Nama tokko hafee isaan lama jedhan. Yaa. Amma kiyya muka Sheekh Badruutti caala. Keettu caala. Keettu dhiyoo itti jira. Keettu dhiyoo itti jira. Keettu dhiyoo itti jira. Nama lama qofa. Nama 500. Nama lama qofa mari'adhaallee. Nama 500. 500. Doolaar 500 nama lamaa qofa. Mallatteessaa harka irraa fudhadhaa. Maqaa keessan irra isin haa taa'u. Doolaara 500 keessan inshaallah. Galatooma. Nama lama qofa barbaannam. Nama lama. Bismillah. Gammachiisi akkana goonu. Nama lamaami. Nama dhufaa jiru argitee ati. Ilaalaan. Nama lalaalaa jira. Illee ilaalaara. As bahi jedhaan. Akkas gurrar. Ayyoo fedhe beekiti gara dallee argiti. Akkas. Gara bitaallee hin argiti. Nama lama qofa barbaanna. Hedduu galatooma hawaasa keenya. Asuma irratti irraa dhaabna. Akkam jedhu. Muktaar dhufaaraan eega. Dhufe wayiin dhufa inni harka qullaa dhufa mala isaatu. Ammallee asitti deebi'ee akka na gargaartan barbaadanillee Jawaariin hin jaalannaa walumaan iyyaa baanee kitaaba kana 500 miti 5000 hin binna yoo ta'an atiin dumartiin oomalaa dhaabataa jiran fakkaataa jechuudha. Namni Jawaariin jaalattan Jawaariin keessaan illee namni nu jaalattan namni shanii Sheekh nama 20 argate jechuudha. An nama shanii qofa. Nama lama naaf. Nama shanii barbaada. Daba na saalfachiisinaa nama shan. Na qeerroo qeerroo. Nama shan. Inni Muktaari. Irraa fuudhi, irraa fuudhi. Saalfachiiftanii isitti jedhe. Okay, tokko. Tokko kam kot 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 as bahi. Maqaa waam nama kan Isa lama. Isa lama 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 yes. Kun nama lama dhagaa maqaa galmees nama lama sadi tafeef sadi qofa. Yeroo walumaa dhaluu fi rooba hin jenne gubataa turre mire. Yes. Kanaafiyyuu afaanii miti dubbiin dalagaadhaan. Waa yeroo. Sadi yes Christian yes. Hello. Ol ka'e hello. Waalaikum salam tabarkaatu. Nama tokko tan. Ani nama shan qofa barbaade nama tokko tan. Yaa. Okay. Waa. Kitaaba 500 gurguraatu. Hayyee galatoom. 10 goonuu. 10 goonuu. Du'aa isin godha hayyee. 10 goonuu. Okay. Hayyee taate. Jirtu. Bareedu. Jirra. Qeerroo jirtu. Thank you. Jaba jirtu. Ol kaakaa nama shan amma nama shan. Kaduwaa nama shan. Tara tara goona. Aa nama shanii nama shan fudhateera hin ga'u jedhi sirraa qabe beekaan. Ana sirraa dhaabe. Ana amma nama tokko harkaa isinii qaba. Ana laman naafee beeka tun ta Muktaariiti. Isaa bakiyyaa miti. An nama laman naafee isa nama tokko tafe gammachiisi. An nama tokko argadheera Ahmad Falamaa $500 haajatu xiqqoo na dhukkubee asirraa hafee anaallee du'aayii godha. Jawaar irraa wanni hambifadhu hin jiru $500 kitaaba fuudhe jedha. Akkam jettu? Ahmad Falamaa $500 rabbi isaa haafiyu. Aamiin jedha. Rabbi haafiyu. Rabbi haafiyu. Yaadaa muraadaa guutuuf. Anallee nama tokko naafee gammachiisin meeqa akka hin beeku. Anamma nama tokkocha argannan ani 20 siirra dhaaba jechuudha. Kun ana amma. Abadan. Hin jiru, hin jiru. Sabbar, sabbar. Kanaafuu mee namni tokko $500. $500 namni tokko. Akkas. Namni sheebatuu bira na dabalu. Dhaqqabaani. Namni sheebatuu bira na dabarsu $500. Namni kun ammoo saayiba kiyya kan dhugaa ta'a jechuudha. Kan sheebatuu bira na dabarsu. Hayyee, galatooma, hayyee. Argaara ofii nama wayii mari'ataara malee. Taate. Hayyee. Ulfaadhu, galatoom. Thank you. Hayyee. Waalaikum salaam tabarkaatu. No. Amiin. Waan jedhu ani Rabbi ammallee na biraan haa 21 na gahe. Gammachiistu 19tti hafe, ani 21 gahe. Tulluu falamaa du'aayilee naa godhaa $500 jedha. Akkam jette naaf kennu? Rabbi irraa jaalatu. Rabbi irraa qeebalu. Ani amma 21 gahee jira. Mee warra kenne 21 ana qoya. Nama 21 kana mee takkatti hamilee naa kennaafi. Akkana kun Rabbi sirraa jaalatu. Nama 21. Akkana argadhe ani. Rabbi sheebatuu jalatan hambise Abdurrahmaan Abbuu dhiirti gaafa dhiiraa $500 amma nama tokko na hafe sheebatuu bira taru. All right. Ani gama kiyya 22 gahee, 25 gahuuf anuma nama sadiin naafee tanallee du'aa himachi godhataa jira, yaa Rabbi na milkeessa. Sheekatu. Ah. Haya. Obboleessi kiyyallee ilma isaa kaase. Inni wayii biraa barbaade oolmaa deema. Hin jirtaare. Hayyee. Ijoollee meeqa jira? Ijoollee afurii mire? 500 ta'e. Eenyuun? Oh! Wanni Amiin tolche maali beektanii? Waan ajaa'ibaa, qoya. No. Amiin qalbii qaba, isarraa maayikii isaatii anatti himate ammoo. Kun kiyya beekaa. Yaa Rabbi na milkeessi makam. Qaraan nama afur soqa jedhe. Amiin Sa'iid waan naan jedhe, ilmaan afur qaba, maqaa ilmaan tiyyaa afuranii 500 si kenne naan jedhe, alhamdulillah. Amiin hamilee naa taati 2000n Amiin Sa'iid. Yes, Amiin Sa'iid 2000. Jaran hamileen 2000 ganuma nama tokko 2000 kenne bar. Akkana eekun olaal yaa. Samir Sa'iid. Imala Solana to the stage. Kota Sahim Sa'iid. Samiir Sahim kota Solane asbaa gama isteejii 2000n Amiin Sa'iid nama jalqabaa 2000n kitaaba bitate Amiin Sa'iid jechuudha. Yes. Nuti hawaasni Koloraadoo hin beekna. Gaafa Jawaar ganda haqaa san jiru ijoollee qeerroo duran maqaa dhoofne biitta Muktaarii warra ani maqaan dhoofne waliin nama sagaleen isaa saba isaati akka leencaatti bookkisaa baate wanni takkatti sheetichi na jalaa fudhatanii Amiiniin hamilee naa kennaafi. Hamile kennaafi, akkana. Yaa, akkasuma waliinuu bakkitee kana qabuu keessatti, sagantaa kana akka hadha geennee nuti itti gammannu ga'uu keessatti namni nam tokkoffaan namni waan kanatti xaare Amiinii, Rabbi irraa jaalatu. Rabbi isaa milkeessu. Hajaa isaa Rabbi haa guutuuf. An amma nama 20 jarana anti yaddeebi'a. An nama 20. Eegi, eegi, eegi. Yaa abbaa kiyya. Jira abbaa kiyya. Hin jira sin jedha. Si waliin deema naa taa'eera. Oh, ibase amta. Yes, amine, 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 amine. $1000 ashiyaa jibuunti nama 26 naa ta'uu na lakkaa beel. Yaa. Okay. I love you jetteen walumaa galatti. Kasii ta'e jira. Thank you. Yes. Akkana ana bira galeera. Nama $1000n bitattee hedduu galatoomii amilee nu kennaa fi haashuu hajimuutiiti. Yes, thank you so much. Galatoomi haashuu, galatoomi, thank you, thank you. Walii galatti nama 26 qabaa nama. Jaran walii galaarraa mi? Nama 26, inni 19 na biraa hafe. Nama 26, maashaallah. 30 guunnee dhaabna inshaallah. Akkam jetta, walii galla? Mana keenya walii galee nama afur qofaan nu afaan malee, afur 500 5n nama afur qofa inshaallah. Haya, anillee saahiba ni qabaa, saahibban tiyyatti text godhaa tumaan harkaan inshaallah. Saahibban tiyya hin jiranii, anillee saahibban tiyya ijaan dhayaa jira doolaa 500n, maashaallah. Nama afurtu nu hafe inshaallah, nama afur qofa inshaallah. Bismillah. Arfattuun lamata ishee godhuu lamati. Afran tiyya, afran lamaa wali saddeeti jedha. Haya. Seera afaan jalaa fudhatee nama afaan akkanati. Kana eegee waara shan. Nama afur qofa inshallah, nama afur qofa, mashallah. Ashik Furii, galatoomi. Kun dolaa 500 sign godhataa jira inshallah. Dolaa 500 mee bismillah, nama afur qofa, bismillah. 30 guunneetu malaal du'aayii godhanna inshallah. Akkam jettan, walii gallee? Namuma qofa kaa amma namni naafe nama afur qofa gammachiisa. Mee bilbili ka bilbilii soqadhu dar bilbilallee kaasi. Nama afurii kana ani lama qofa fudhadhee lama gammachiise kennuu barbaada inshallah. Nama lama, bismillah, doolaara 500 5 inshallah. Bilbila na bilbila, warri as ka'uu dadhabdanis na bilbila. Isin laal bilbila laalu jira inshallah. Text na godha inshallah, text dafa. Haya, doolaara 500 inshallah. Doolaara 500 nama lama. Nama lama, nama lama, anillee nama lama. Ammoo namni dura dhuftan ka gammachiisu jedhaa koota. Ee, akkas inshallah. Namni lama, bismillah, nama lama qofa barbaada, nama ka du'aayii godhuuf harka nama lama, bismillah, nama lama qofa inshallah. Nama lama, bismillah, nama lama ka jara lamaanillee sign naa goosisi. Bismillah, nama abbulee ana dura arge, ana dura arge, ana dura arge isin jedha, ana dura arge, anatti baase inni. Nama abbulee, maashaallah. Amma kunooti nama sadi qofa, ana nama tokko naafe waan gammachiisu hin beeku. Abbulee Muhammad dolara 500 hamile kennaaf hime. Kanan hamilee itti kennaa. Akkana inni doolaara kenna, rabbi sirraa jaalatu. Nama tokko naafe, ana waan gammachiisu hin quban qabu. Nama tokko qofa naafe. Achiin gara kaan gattaa jechuun xiqqoo isin furra. Eenyu mee namni nagatteessisu jechuudha. Kan nagatteessisu amma nama tokko inshallah. 500 nama tokko qofa barbaadna. Bismillah. Doolaar 500 nama tokko qofa. Qeerroo qarree, maashaallah. Gamanallee laala, gamanallee inshallah. Akkan. Nama osoo nuti maqaan dhahin illee achi dhaqellee nu himaa dafaati. Nama tokko nu hafe. Warri garasii maqaa nu erga. No, maqaa hin qabne, hin qabne. Nama tokko qofaan nu hafe inshallah. Nama tokko qofa doolaara 500 inshallah. Du'aa isinii goonee sagantaan akka ufafoo dafnee deemneetiin waan itti aanutti akka deemnu. Haasawni Jawaar beekaa. Haasawni Jawaar kan inni ganaa godhuuf deemu sun ka hawaasa birarraa adda. Egaa daawwattoota keenya, boqonnaa booda kutaa lammaffaadhaan walitti deebinaa. Sagantaa hordofaa jirtan akkuma duratti dhagahaa turtan, Obbo Taayyee Danda'aa har'a Denver Koloraadotti kitaaba Hin Gaabbuu doolaara 1000n bituudhaan haaluma kanaan ergaan isaa maal akka ta'e isiniif gala. Egaa kutaa lammaffaa keessatti immoo wantoota adda addaa ni kaasnaa. Haasaan Jawaar, gaafiif deebiin uummataa ni eeggama. Turtii keessan nu wajjin taasisaa, walitti deebina.